الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. كبجمتوان بلوان مسلمة هندم تجيسنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتشا هالرأي فيديو قبابا وكان إرقا قبابا واي كوروناتي والقبسيسو اسنيف دبر سوبر بادا. Dhukkubni koronaa yookaan dhukkubni bara baraan yookaan dhukkubni haaraan akkuma beekamu akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dubbatanu dhukkubni ilmaan keessan yookaan abbaa keessan duratti hin argamin akka maasiyaan hojjetamuun uummata qixaaxuudhaaf isin irratti argama dubbatu. Dhukkubni har'a biyya keenya biyya aalama guutuu dukkaneessee harka kennisiisee uummata gurguddaa uummata ikoonomiidhaan ol ka'ee uummata qabeenyaa guddatee beekumsaan guddatee meeshaan guddatee jabeenyaan guddatee namni nuyi hol hin jiru jedhee yaadu uummata akkanaa harka kennisiisee dhukkubatu wucuudhaan Rabbiin qixaaxa guddaa irra kaahee harka kennisiisee jira jechuudha. فيروس كورونا ليس من أهوال القيامة لكنه جعل البلاد تعتز نفسها عن العالم. Dhukkubni koronaa har'a biyya keenya balleessaa jiru alaamaa qiyaamaa keessaa warra lakkaa'ame miti. Dhukkuba Rabbiin ittiin alaamaa qiyaamaa ganaa dhukkuba dhufu yookaan balaa dhufu ganaa ittiin uummata ittiin qixaaxuudhaaf ganaa dhufu Rasuulli dubbatan keessaa kan dubbatan osoo hin taane kan akkanumaan Rabbiin uummata jallataa keessa kaa'edha jechuudha. Haalumaa wajjiniin uummata balaa fitnaa ganaa dhufu keessatti lakkaa'amuu dhabuu wajjiniin dhukkuba har'a biyya keenya yookaan uummata addunyaa uummata jajjabaa walirraa fageessee koronaan yookaan dhukkubni har'a biyya keenya balleessaa jiru jechuudha. Waan alaamaa qiyaamaatti lakkaa'ame miti. Waan dhukkuba yookaan fitnaa ganaa uummata Muhammaditti uummanni Muhammad uummatatti dhufeedha iddoo lakkaa'an keessaa miti. Fitnaa gurguddaa Rasuulli dubbatan miti. Kan uummanni har'a haadhaa fi abbaan adda ba'ee biyyi gurguddaan walirraa cufatee karaan deemsa kana yariis ta'e kan makiinaa uummanni gurguddaa walirraa fagaate dhukkubni ganaa balaa fitnaa ganaa Rabbi Muhammad dubbatan sallallahu alaihi wasallam isa keessatti lakkaa'amu. Kanumaa wajjiniin Rabbiin uummatarraa sababa maasiyaatiin irra kaa'u wajjiniin uummanni gurguddaan uummanni silaa jajjabaan harka kennee jira jechuudha. Maadhaa law jaa'at daabba utuu ganaa ammoo ganaa hayawaanni kan ati munaafiqa ati kaafira jettee uummata adda baaftu ati uummata jallataadha jettee kan adda baaftutu dhufte uummanni har'a akkas ta'e akkam ta'uu danda'a. لو خرج يأجوج ومأجوج كيف يكون كيف تكون العالم. har'atu Ya'juujiif Maajuuj kan har'a dhufanii gizee tokkotti baharii addunyaarra jiru dhuganii balleessuu danda'an gizee tokkotti uummata addunyaarra jiru nyaatanii balleessuu danda'an utuu ka'ee gadhiifame akkam ta'a uummanni har'a aalamni guutuun sababa koronaatiif sababa dhukkuba kanaatiif akkas ta'e jechuudha. Kan Rabbiin arsalahu Allah koronaa kana uummata irratti ergee ciqaaban alladhiina nasuu ibaadahu uummata warra ibaadaa isaa irraanfatan warra ergama itti kenname irraanfatan qixaaxuudhaaf Rabbiin kan inni ergeedha jechuudha. ماذا لقوا لو لقوا فتنة عظيمة فتنة غرغدات تجرى قلنا مجدي أكم تقولون دعو فتنة ياجوج ما ياجوج ما كم ياجوج ماجوج وتوم تتجد يسمي أكم تقولون دعو كان ربي أكبر كان نتير جدي أكن تين أفيا دني التين عبادات دي بني أكا التين أمة مساكين يا دني أكا التين أمني مسجد الرابه وكان أكا التين الرم الماء مسلمات تين كتا تماجه جرو أكا من الريادة تين رادي بوداف كان نتير جدي آية هي آيات صغيرة ittiin dheekkamoo ittiin uummata Rabbiin uummata yaadachiisuudha jedhee kan ergeedha koronaan kuni. Kanaaf warra ibaadaa isaatti deebi'ee warra gara Rabbiitti deebi'ee ibaadaa isaa Qur'aana waa hunda yaadatee Rabbiin yaadatee irraa Rabbiin ajaja Rabbiitiin guutamu Rabbiin haa taasisu. Akka Rabbii waa yeroo Qur'aana keessatti dubbatu حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. أمتنا قدتي وستي بوليك وفي حق ربي دقتي يرو جري أنا أقول من جرو أنا أقول من جرو أنا أقول خنك واق أو نجرو أنا أقول ميشا خنك أو جرو جري يرو جري نوي هول نجرو جري تيساني بلوغ جمراني جدي جري قواق أم نجرانو ربين dandeettii isaatti agarsiisee faja'alahum hasiidan ka'an lam taghna bil ams akka waan kaleessa hin jirre Rabbiin jala taasisee jechuudha. Kanaaf uummata yeroo duraanii keessattis yeroo Rabbiin uummata warra duraanii keessatti dubbatu warra Rabbii dagate jedhe waan guddaatu hin argine waan bucuu akka wabaa waan akka dhukkuba bucuutti erguudhaan uummata qawmii Muusaa ta'e uummata qawmii duraanii dhukkuba osoo hin ta'an gurguddaatu hin taane waan bucuu itti ergeetti waan dandeettii jira jarri dandeettii jira qaban dandeettii gurguddaa qaban san irraanfachiisee hamma akka jarri gara Rabbiitti deebi'an jara taayisaa jechuudha. Kanaaf dhukkubni kun dhukkubni Rabbiin uummatatti ergee ittiin qixaaxuudhaaf erge kun Ummata yookaan ummata kaafiraatti kan kassase miti. Ummata hundaafuu uummanni yeroo Rabbiin kaallafanii jedhan, yeroo ibaadaa isaa dagatan, ummata addunyaatti Rabbiin dhukkuba hin erga. Yeroo ergu ummata Rabbiin jalatti hin ta'in hundattuu hin ergamu. Alwabaa tusiibu almuslim walkaafir alaa haddin sawaa. Dhukkubni har'a koronaa vaayirasii deemu kun ummata muslimaas ta'e ummata kaafiraas ta'e haaluma wal qixaatiin qixaatuu dandeessi. Maaliif warra muslima ta'e, warra Rabbitti amanee ibaadaa jaraa qabatanii ummata muslimaa ta'anii haqqi irratti gad dhaabbatanii tabaata godhatan, yoo ittiin du'an illee ittiin kan buraa akhiratti jannata argatanu ta'a. Warra kaafiraatiif immoo dinniina yaadannoo akka jarri of yaadatan taasise. Yoo jarri toobatan toobaa ta'ee fi yoo jarri hin toobatin immoo ittiin akhiraatti illee itti ufee qixaatamuu danda'a jechuudha. Zabana yeroo Umar keessa radiyallahu anhu argamee jiru ture dhukkubni kun, wabaanii bakka Amwaas jedhamurraatti argamee, Amwaas irraa ka'ee immoo gara Shaamitti dabarfatee, dhukkubni kun ummata muslimaa ummata 25,000 oli kan inni fixe uummanni wabaan kun. Kanaaf itti warri ittiin du'e ittiin sadarkaa baay'ee gurguddaa argatee, sabrii itti yoo irratti obse irratti yoo sabrii yoo irratti godhe ajirii guddaa argachuu danda'a. Dhukkubni kun هذا الفيروس يصيب الحاكم والمحكوم والفقير والغني, mootis ta'ee, hiyyeessas ta'ee, dureessas ta'ee, dadhabaas ta'ee, dandeettis qabu ta'ee, fayyaa ta'e, isa dhukkubaa ta'e, hundaa hinuma qaba. Garuu inni muslima ta'e irratti obsee, yoo irratti ajirii isaa Rabbi irratti ajirii godhatee, yoo irratti obse yoo jedhe, muslima taanaan irratti yoo ittiin du'ee jedhe illee ittiin Rabbiin biratti ajirii guddaa argachuu danda'a. Yoo isa kaan ta'e immoo uummata gurguddaa, uummata akka Xaaliyaanii, warra ikoonomiin jaraa ol ka'ee jiru, akka Ameerikaa meeshaa gurguddaa qabu, Rabbitti deebi'anii waan dawaa lafarra jiru dhabanii, eega waa hundi godhanii dadhabanii gama Rabbiitti deebi'anii, balaa waan biraa qabnu finneerraa qorichi isaa yoo kan argamu ta'e Rabbiin biraayyii jedhanii Rabbitti deebisanii jiru. Kana Rabbiin bara baraan dhukkuba kan inni fidu akka uummanni warri jalate ittiin danniinee gara Rabbitti deebi'uu danda'u. Ammas dhukkubni kun kan inni dhufe, kan inni ergameef, kan irraa hubatamu quwwaan Rabbii kan Rabbiif tahaadha. Quwwaan yoomiyyuu Rabbiif tahaadha. Eenyuyyuu Rabbii gadi. Eenyuyyuu kan Rabbii oliin jiru Rabbiif gadi yoo ta'e malee, uummanni akkam yoo guddate, yoo akkam jabaate, yoo meeshaan isaa akkam akkam eenyu ta'e, yoo dandeettiin isaa akkam ta'e illee dandeettii Rabbiitii gadi malee dandeettii Rabbiitii olii miti. Uummanni har'a dandeettii qabna jedhanii yookaan samaa'ee bahee yookaan lafa jala deemee waa hunda godhu, har'a deebi'ee fala dhabee, garatti godhuu dhabee, furmaata dhabee gara Rabbiitti deebisee jira jechuudha. Kanaaf sa'aatii kana keessa Rabbiitti deebinee, Rabbiitti toobaa goonee, warra dhukkuba kanarraa illee najaa bahu taanee Rabbiin akka najaa baanu Rabbiin kadhachuu qabna. Warri qabames immoo irratti obse yoo duhe kan jannata argatu taha. Sababa kanaatiin yoo irratti obse jannata argachuu danda'a. Kanaaf warra hin qabnes immoo Rabbiin warra uummata muslimaa warra irraa biyya hin galle Rabbi irraa nuuf eegu, warra qabamee jiru immoo Rabbiin haa fayyisu, waan hin fayyine immoo kan ittiin jannata Rabbiin biraa argatu haa ta'u argannu Rabbi nuuf haa taasisu, biyya keenya Rabbi nuuf haa eegu. Kana irratti hin gabaabsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi.